arabshaa guddaatu deemaa jira. Qaroon ollaarraa barata jedhan beektaa. Gowwaan ammoo ofii isaatii dubbiin irra geessisutti ni hubatu jedhan Dubbii naannoo Amaaraa kana haala lamaan ilaalu qabna. Tokko itti gammadulleen nu hin barbaachisu. Wanti nuti gochuu qabnu garam deemnadha? Waan achi kee jiraa ittiin illee hin harka hin dhoofne waan akkamitti mana keenya hoo akkamittiin qulqulleessina garamittiin adeemuu qabna. Fiinxalee yihiin guguddoon, xiinxaltoonni, aaktiivistoonni, habashootaa amma xiyyeeffannoon isaanii asaaminoo amma ajjeefamee jira. Kan asaaminoo ajjeese, kan baachuu ajjeese Abiyyi jechaa jiran. Kun dhugaan hin baati. Tokko waan seenaaf dhiifnu. Amma nuti oromoon yeroo kanatti maal gochuu qabnaa dha naannoo amaaraa irraa wanti nuti barannu maal? Wanni guddaan sanii. Irra guddaan mallee kaayyoon isaanii guddaan Dr Abiyyi Ahimad ajjeefamuu qabaa jechaa jiran. Finxaleeyyiin gurguddoon anumma sila namoota xixiqqoo ta'e inuu hindubbadhu garuu namoonni gurguddoon finxaleeyyiin naannoo amaaraa hundi isaanii warri feesbuukii kana gubbaa jiran foon warri foon warra hedduu qaban warri namoota hedduu chochoosan. Akka Achaa Mille warri jedhaman namoonni gurguddoon kan viidiyoo akkasumas miidiyaalee gurguddaa irratti intarvii gaaffiif deebii gochaa turan warri ibsa warri akkasumas xiinxala kennaa turan dooktar Abiyyi Ahmad ajjeefnu malee nagaa hin argannuudha. Kanaaf viidiyoon kun iddoo hunda gahuu qaba. Yaanni kun iddoo hunda gahuu qaba jechuu barbaada. Maaliif doktar abiyya Ahimad keessattu yeroo ammaa kana namni inni irraa of eeggachuu qabu warra habashootaati. Deemtee deemtee maaliin maali galti jedhanii allaattii buuti lafa duuti lafa jedhan habasoonni tun hanga fedhan abbaa fedhan haa fedhaa ta'u deemsi isaanii jibbanna oromooti haaloo kana hin baanaa jechaa jiran. Sekuritiin yookaan eegumsi hadda haalli Dooktar Abiyyi keessa jiru laafaa jechuu barbaadu osoo sort hin ta'in moorii jabaachuu qaba. Eegdoon Abiyyi of eeggannoo guddaa gochuu qaba. Namoonni akka jarri kun nama fakkeenyaa yoo

Namoonni isaan irraa of eeguu qaban ammoo warra habashoota kan abadan amanuu hinbarbaachisu. Abadan of eeggannoon yeroo ammaa kana caalu hinjiru. Of eeggannoon nu barbaachisa. Maalif, ittoo kolfi nabboriin nutti kolfama. Wanni achitti ta'e nuuf barumsa guddaa ta'uu qaba. Naannoon Nuti ammoo yeroo kanatti garaagarummaa siyaasaa waan kamiyyu of jedhuudhaa haqnee yeroo nuti itti tokkoomne. diina fuuldura dhaabannu amma xiyyeeffannoon itti aanu jarutun tun warra wal warra wal ijaare asaamnoo ciggee dooktar ambaachoo ajjeesee masaraa mootummaa bahar daar keessaa qaama mootummaa san keessayyuu hangam takka namoonni isa deeggaran qaamni warra abin hundi isaanii sooshaal miidiyaa gubbatti argu jirra waan isaan ittiin deeman kanaaf xiyyeeffannoon isaanii ka itti aanu naannawa akka kamisee walloo akkasumas Naannoota Oromiyaa waan waan ta'uuf ummanni Oromoo guutumaan guututti of eeggannoo cimaa of eeggannoo guddaa gochootu irraa eeggama. Poolisoota naannoo Oromiyaa bira dhaabbachuu qabna. ummanni Oromoo dhaabboolee Oromoo hundi isaanii yeroo yeroon tokkummaan Oromiyaa eegnu amma. Tokkummaadhaan yeroo nuti Oromiyaa eegnu barattoonni keenya of eeggannoo guddaa gochuu qabdan. akkasumas doktor abiyyi amir keessattuu namoota isaa maqaa isaaniillee dhahuu hin barbaadu hundi keessanuu hin beekan namoota jibbannaa oromootiin guutaman warra abisiiniyaawii kaneerraa yoo ka'uuf hin eegne ta'ee carraan ii-jeenaraal sa'aara fa'aa mudate dooktor abiyyii muddachuu danda'amaaleef ii-jeenaraal sa'aara mokonniin ka'ajjeefame eegdoo mataa isaatiin. nama masaafinti jeja jedhamu dhalataa naannoo amaraa kan gondarii dhaadhalate jeneraal saa arama kunniin ha'amanii isaa boodigaardii isaa godhatee namasantu santu ajjeese kaayyoon isaanii guddaan achiin mootummaa naannoo amaraa ajjeesanii achi booda naannoo amaraa erga qabataniin booda raayyaa ittisa biyyaa jidduutti garaagarummaa uumanii biyyattii jeeqanii adeemsi isaanii kan itti aanu gara. Dr. abiyyi ture. Kanaf of Egerno Gudda to Barbachisa or Roman Wankana, yet in Talatin Ilalu Ilalu Barbachisa, Yero Amakna Tamoke Satu, Dr. Bulchinsa, Dr. abiyyi Bira Abachun, Filano, so in Tani, Dirkamach Arabra, Hinkab, then Hundi Hundi Gesanu, Wari, Waria, the Brak Abdenis, Ilalcha Siasa, Wangaragara, Abachun, then Yero Hanatamo, Agami, Oroma, Irati Godami. Kana Fashale Sukamna, Dr. Ambachun, Erga Amboodee. Amboodee mi'aas deebi'e Ambootti Oromoon Finfinnee irraa bu'aa addaa qaban yaada jedhu erga inni kaasee booda kaampeenii irratti gochuu ka'ee galanii. Kanaaf akkasumas sa'ara mukoonniin waan Dr. Abiyyi wajjin dhaabbateef ajjeefamee kaayyoon isaanii guddaan Oromummaa irratti Oromummaa balleessuudha. Kanaaf yeroo Oromummaan nitirru kan akkuma duraan babbaratame akuma gochaa jirru kana tokkummaan kenna cimee lafa irrattis sooshaal miidiyaa gubbaa irrattis uummanni kenna dammaqinan of eeggannoo guddaa gochuu qaba haayyoonni keenya sirritti of eeggannoo gochuu qaban warroonni biyya keessa jiran warroonni iddoo hunda jirtan kaabaa kibbaa biyyaa laatiin isin dabarsuu qabdan tokkummaa oromoon yeroo kamuu caala yeroo inni tokkummaan dhaabbate bulchiinsa dooktar abiyyi kana. akka inni cehu shira irratti wanni amma deemaa jiru kun kanaaf of eeggannoon nu barbaachisa galatoomaa ulfaadhaa of eeggannootu nu barbaachisaa keessattuu dooktar abiy warroota isaan marsee jiru kanaaf jajjarreen tanniin irraa of eeguu qabaa yoo danda'e of jalaa kaasuudhaa jajjarattiin jaruma ilmoon bofaa bofuma. Of eeggannoo guddaatu barbaachisa jechuudha. Bulchiinsa Dooktar Ummata Oromoo guutuu Kanaaf of eeggannoo nu barbaachisaa galatoomaa ulfaadhaa